Maallaqa 50,000 sii kan yoo jedhanii kam? Hin kaasu. Maallaqa jee hin kaasu. Wallaahi jedhe. Wallaahi hin kaasu. Maallaqa akka hin kaasu. Anuu meeqaan itti fixe boo maraa taate. Akka maalitti fixeeti? Hayi kophee 50 soy taate amma meeqaan itti fixee dalagi. Maal jedhu gurbaa? Eh? Meeqatti fixeeti? Jila haa. 50,000 sana irratti daamee warra 50,000 katabdan sun. Reefu. Hin kaasu. Doolaara 2,200 itti fixee doolaara 2,200 jechuun 170,000 jechuudha. 170,000 dhugumaa manzumaa sanatti 170,000 fixxe dhugaa. 170,000. Hayyee fasafaata gootaati kaameramaan editingii arraajimentii hayi waa meeqaa jira. 170,000n dina san mara nama fitti xalaata bitatte jechuudha. Wallaahi baruma ajaa'ibaa keessa irraa qaba. Jara keenya duuba 170,000 kana kafaluu dandeenya. Amma xilaataa fi xilaataan bitadha jeen dalayna ni bar gisee giseen dalagu wen xilaataa dalageen. Way ajaa'ibe. Isintu xilaata godhate malee Ani waan bareeddu jeetiin maallaqa baase. Biyyaaf iyyee. Ijoollee jara isa hojii dhiichisanii fi tasi jalaa qabde dhalaa sana eessa argatte meeqa kafalteef? San isaan 4,000 fudhatan. Namni tokko. Obsa obsa maaf oblo. Maallaqa natti irraa dhiifta malee. Maallaqa 50,000 sii kan yoo jedhanii kam? Hin kaasu. Nashiidal waxanii jedhamti. Nashiidatul waxanii. Nashiidatul Waxanii waxanii maqaan awwaaf isaa. gaafa nama dhuftee bara ati numa dhufeennaa wallaahi wabillahi. Nashiidatul waxanii yoon afaan Oromootti isinii jijjiire. Ati faan nama ibsatti dhiyaatee qortii takka horii takka hojii nyaatee ittillee sirrii wal beeku. Deeggartee takka hamilee jajjabeessuu qabda malee dhuftee. Diin diinaa miti inni guddaan murtii guutuu amma kan Itoophiyaa jiru. Lakki waa saahiba kan kee warqiidhaa miti. Kanaaf ijja. Keessa waa Saahibumaa agartee isa. magaalaa Inni kana Finfinnee tana keessa. laali. Saahibumaa Finfinnee tana keessa ana qofa qaba inni. Murti guutoo, murti guutoo, ka dhugaa itti himi siimi, namarraayis dhaggeeffadhu jette gwaatti Ittiin himaa milikilikkii itti Nashiidal Isaan ganaa manzuumaa miti yoo fete faarfannaa ni baasa wallaahi wabillaa wanni inni baafne jiru. ni baasu. Inni wama godhuudha itti niyyate namni irraa deebisu Edaan himaa hin jiru. tanaafi ati edaan murti guute tanaafi mana faarfannaa dura dheetee isa karaa xareetee midhu eegu jirta. Ni Lakki deeggarsa. ani hin dhayinelleedha. Hamzaan garuu waan baasuu barbaade mataan isaa karaa finnaaniif deebi'ee bara karaa deebi'ee kan wenna hidhee bara. mataan finnaaniif Laa ilaa. Murti guuta waa filan wallahi sila. yaa ani.